cichoominni ejjennoof murteessummaan iccitiin milkaa'inaa dubartoota Oromoo maal fakkaata? Kuni qophii qarree fi qareeyyiiti. Yooyyaa Babaaroo itti dhiyaadha. Qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti akkuma beekamu daawwattoota keenya waan addaatiin isiniif qabadheetiin dhiyaadheetiin jira. Seenaa qabsaa'ota bilisummaa Oromootii fi sirni wareegama egaa waan hedduu taasisee akka jiru waan hedduurraa hubachuun ni danda'ama. Waa'ee kana keessa qophii har'atti qabadhee keessa jechuudha. Maanguddoo waggaa 113 kan ta'anii Adde Foolii Gorbaa egaa waa'ee jaagamaa keelloo akkasumas kabbadaa Buzuneeshiif waa'ee Tulluu Biqilaa akkasumas Haayiluu Raggaasaaf Jeneraal Taaddasaa Birruu waldaa Maccaaf Tuulamaatiin wal qabsiisee waan isin jette keessa yeroo darbe sona miidiyaa tokko irratti jechuudha. Maanguddoon kuni Oromtittiin Tuulamaa haati Oromoodha. Egaa maaliif dhoqqeedha jette Oromoon jennaan ani Oromoo hundaan hin jenne kan Oromoo dabarsee kennisiisaa ture jechuun yoo dubbattu sagalee ishiitis gaa egaa akka armaan gaditti kan dhageettan ta'ati nafaana bu'a. Qabee qabsiisa Oromoo malee kanaafan dhoqqeedha jedhe. Akkaataa isaan jedhanitti waan hedduudha. Egaa daawwattoota keenya wanni isaan jedhan haasawaa kan itti isiniif deebi'u ta'a. Waa'ee kana keessatti namni fakkeenyummaa waa hunda qabaachuun qabsootti dabaluun keessatti seenaa guddaan akka jiru kan dubbatamu. Maanguddoon kuni waan jette keessa sirna warra Baalabbaataa Qanyaazmaash Dajjaazmaash keessatti egaa seenaa osoo dubartoonni jabeessanii hin hambisiniiti Taaddasaa Birruu achi buuteen isaa ni dhabama. Akkasumas jaagamaa keelloo galmeen isaa hin argamu. Kabbadaa Buzuneesh Haayiluu Raggaasaa akkasumas ammoo Tulluu Biqilaa faati jechuun biyyi Sidaamaa kuni egaa dhoqqeedhaan jedhe jechaan jedhee fi gabroonfataan haga nama gabroonfatu hin beeku yoo jedhan haasawuma isaanirraa booda dhageettu. Gootittiin kun kana jechuu isaanii qofa osoo hin ta'in qabaniitiin goota ofii nyaachisuun aadaa keenya ta'eeti. Har'a silaa akkuma kabbadaa Buzuneesh fa'aa Taaddasaa Birruu nyaachisan Haayiluu Raggaasaa fa'aa nyaachisanitti Tulluu Biqilaa fa'aa qabsaa'ota Maccaa Tuulamaa Salaalee nyaachisanitti har'as hayyoota Oromoo nyaachisan. Kanaafan itti aare. Kana jechuun dhiigni goota keenya egaa Mangistuu Hayilamaariyaam waadaa walii galtee Haayiluu Raggaasaa fa'aa wajjin guddatte. Har'a ammoo saba kana ganuun sirraaf hin malu jechuun yoo dubbattu dhagahame. Kanaan wal qabsiiseetiin egaa Mangistuu yoo kan nu nyaattu taate atillee waaqni gassi buusa akkuma jedhe isas dabarsee nagarsiise jechuun yoo dubbattu ani Oromoo qulqulluuf qabsaa'ota hin jenne kan jedhe ammoo egaa barri kuni hamaadha. Waa hunda caala dhaloonni nurra tamaartan yookiin barattan ol jedha yoo jettuufi Taaddasaa Birruun akkasumas obbo Taayyee Maammoo Taagluu Tasammaa egaa akkuma beekamu jechuudhaan kana malees egaa waa'ee ona bargaa yookiin ada'aa bargaa fi shanoo keessatti Oromoof akkasumas maal akka ta'an maaltu isaan akka mudatee fi kana malees egaa waan jedhe keessa egaa gaabbiin Mangistuu Hayilamaariyaam hin oolu jechuun kakadheen ture akkasumatti agarsiise. Sidaamni yoo nu fixu dura Oromoorraa qawwee hiika saniin booda gachiibsee Oromoo qalsiisa yoo jettu haasawa isaanirraa dhageettan. Kuni qophii qarree fi qareeyyii Oromooti. Waa'ee kana qofa osoo hin ta'in Haayiluu Raggaasaa Mangistuu wajjin yoo guddatus Mangistuun ganeetiin seenaa addaa dalaguun ilmaan Oromoo gane ani Oromoodhaan hin jedhee bara itti rakkate ture jechuun yoo dubbatan. Waa'ee kana keessatti egaa akkuma beekamu qophii kana keessatti waa'ee namoota hedduu qabsaa'ota bilisummaa Oromoo kan dubbattu Jaal Hawwii Deebisaati. Jaal Hawwii Deebisaa seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti bakka addaa kan qabdu yoo ta'u Jaal Hawwii Deebisaadha. Qabsooftuun bilisummaa Oromoo kaleessa ganama ani akkuma beekamu seenaa keessatti jechuun jetteet yoo dubbattu Haayiluu Dachaasaa konkolaataa mootummaan dargiin irroofe Taaddasaa Birruu ni fannise. Gama biraatiin ammoo kaniin waliin qabsaa'e Elemoo Qilxuu Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa akkasumas Gabaa Raamis Aanessoo Rooba Jaarraa Abbaa Gadaa Muhammad Sheekota Aliyyii Cirrii akkasumas Jaal Bobbaasaa Jaal Guysaa Jeneraal Waaqoo Guutuu Diimaa Nagawoo
akkasumas Sheek Xaliileessaa, Sheek Obsaa, akkasumas Sheek Ibsaa, Haga Jajaa, kana malees Jaal Baaroo Tumsaa, Jaal Badhoo Dachaasaa, Leencoo Hoolota, Caalaa Wallaggaa, akkasumas Jaal Dhugaasaa Bakakkoo, kana malees Jaal Nadhii Gammadaa, itti aanaa isaanii Jaal Burruisoo Boruutiif barsiisaa keenya kan ture Jaal Jaalataa Tarree, gama biraatiin Tuujii Nuuree Alii Buiruu jedhaman faa wajjin akka qabsaa'e jechuu yoo himtu, lolli cimaan isaan qunnaman bu'aa bahii keessatti dubartoonni seenaa qabu. Maaliif tuffatamna? Dubartoonni har'aa immoo maaliif fakkeenya kana hin taanu? Qarreen Oromoo dhaloota kana keessatti seenaa qaba jechuun yoo dubbatu Jaal Hawwii deebisa. Kana malees lolli cimaan qumbiif nu mudate, Jaal Juukii Bareentoo nu biraa wareegame, akkasumas miidhaa qabsoo irratti nurratti gaheen egaa iddoowwan akka gammoojjii Fiiq jedhaman, Hiddii, Laga Ejersaa, Dhummuugaa, Fottoqaa, Karra Lafee, Cululaa, akkasumas Jilbii, Hawaash deebineetiin Dhummuugaatti karaa biraatiin ammoo qabsoo keessatti hidhannoo itti fufaa turre. Lolli cimaan qumbitti nu mudate, Jaal Juukii Bareentoo yoo nu bira wareegamu, miidhaa qabsoo kanaan anis dugda cabee mul'ii irra waa hunda ta'eetiin, haa ta'uuti malee karaa Karra Jallootiin masaraa bu'e jette. Magaalaa masalaa yoon bu'u garuu wanni addaa na mudate seenaa keessatti illee waan ta'ee hin beekne jechuun Jaal Hawwii deebisaa har'as warra lubbuun jiru keessaa isii takkaadha. Qophii kana keessatti wanni isinii dhiyeessaa jiru waa hedduudha. Na faana buutu jedheetiin yaada. Tokko, tooftaa istiraateejii dubartoonni lola keessatti qaban, akkasumas aantummaaf seenaa fufsiisuuf amanamummaa keessatti, bilisummaa isaan yaadan keessatti aslii Oromoo raggaatuu rooba gama biraatiin jechuudha. Akkuma beekamu Jaal Hawwii deebisaa toltuu tufaa seenaa jimjimoo, kana malees qabsaa'ota hedduudhaan isinii harkaa qaba. Lalisee Rooba Galmootis waan dhaammatte qabdiiti. Egaa maarree waa'ee kana keessatti waa'ee karaa miicataatiin deemnee keessattuu egaa akkuma beekamu buraa isaa mooraa qabsootti deebineeti Jaal Hambisaa Roobaa galata na bira qabu miicataa irraa Harawaaca osoo dhaqaa jirru da'oo sooleetiif Jaal miidhaa isaan faan konkolaataa nuun gara galchanii nurratti kufe alchawuti Jaal Diriirsaa fi Elemoon jechuudha karaa qabsoo akkaataa itti gallu nu garsiise. Kanaaf anaaf Elemoo Waaree Lalisee Roobaa Jaal Nadhii Gammadaa bira dhufne jette. Hayilee Dachaasaa egaa konkolaataa irraa eega nu buusaniitiin booda jetteeti dubbate. Waa'ee kana keessatti seenaa Hayilee Dachaasaa dargiin akkaataa konkolaataa irratti oofe nutti himeetiin waa hunda caala garaana nyaate. Haa ta'u waa hundaafuu tooftaan qabsoo keenyaa bara sanii maal fakkaata kan jedhu irratti jechuudhaan waa'ee istiraateejii lafa qabsoo akkaataa isaan itti turanii fi haala lafa itti qabatteef istirateejiin qabsoon bilisummaa Oromoo irra turtee fi waraanni bilisummaa Oromoo akkamitti diina akka dadhabsiisaa ture. Fakkeenyaaf bakkeewwan akka Onoota Haromayaa, Gaara Mul'ataa, Gobeelle Kadroo fi akkasumas Qaarsaa Abbaa Biyyaa Roobaa kan jedhaman yookiin Jaal Abbaa Biyyaatti, akkasumas Araarsoo Abbaa Humnaa kan jedhaman ajajaa yoo turan, Laangaay Qullubbi Calanqoo Laga Gabaa, akkasumas Dingaay Qulul Laga Gabaa Dadarreef kan ta'e ammoo Jaal Daddafaa kan jedhan yommuu ta'u, Karramiillee Eekkaa Bikkee Hadiida Guddichaa fi gaa kan biraa Saaphalloo kan jedhaman irratti Jaal Bariisoo Boruutii fi akkasumas Qeerransoo faatu ajaja kennaa ture. Baroodaa Burruqqee Soqaa Harawaaca Karraa Makkalaa Jajaa fi Jarjartuu hoogganaan Jaal Guulaa Galmoo akkasumas Ibsaa Dagas yoo jiraatan jaalan akka Jaal Deebisaa akkasumas Da'oo Soolee Gurmuu Soolee Jaal Tulluu Hambis Soolee Abbaa Caalaa Lataafaan akka jiran yoo dubbattu, gama Ramaddii waraana bilisummaa Oromoo qabsaa'otaan Ejersa Gooroo Kombolcha Araddaa Kombolchaa Awwadaayif kan kana fakkaatan Araarsoo Biqilaa kan har'a gantuu ta'etu ajajeette. Gama biraatiin ammoo
Sanfila hirna goro re'ee masalaaf kan kana fakkaatan jaal mul'ata dirreefaa wal hoogganan yoo ta'an gara biraatiin ciroo baddeessaaf galamsoo naannoo kanatti abboomsa daadhii fi caccabsaan yoo jiraatan kan biraatiin dhoomlee raamis burqaa tirtira goro guddoo akkasumas jirimee kalala daddoo huffee booyyee egaa haggeeba goro haroof Muhammad Sheekota kan jedhan hin ajajan jaal hawwii deebisaa waa'ee kana keessa jireenya isaanii keessatti ilmaan sadii qaba ture egaa lamanarraa shafi'a ta'anii tokkotu naafe Oromoo tokkummaa jabeessaa namni har'a lubbuun qabsaa'ota keessatti ani fakkeenya godhadhee jiraachuu isaanii beeku Raggaatuu Roobaa fi Aslii Roobaa akkasumas Lalisee Roobaatu jira kanneen akka Jaaljukii Bareentoofaan nabira wareegaman Saartuu Dhaabaaf Magartuufaa nabira wareegaman jetteetiin yoo dubbattu seenaa kana keessatti wanni an isinii dhufeef ilmaan ayyaa guyyaan kamiyyuu ni darba waa'ee kana keessatti egaa akkuma beekamu waan jedhama keessa namni fakkeenyummaa waa hunda caala naaf ta'e jettu jaal ibsituu Magarsaa Jaaljukii Bareentoof Saartuu Dhaabaa kan jettu jaal Raggaatuu Roobaa gaa akkuma beekamu waa'ee dirree qabsoo keessatti bu'aa bahii ta'uu fi kana malees waa'ee addee Foolii Gorbaa waa'ee seenaawwan gurguddaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti isaan kaanii fi seenaa bu'aa bahii keessatti akkam akka turanii fi mooraa qabsoo keessatti fakkeenyummaa ogummaa Faresteed waa'ee wal'aansarraa hawwisoorraa gara ajaja waraanaataatti Raggaatuu namni egaa diinni cehee duraan bahu jedhanii jaallatamtoota ilmaan Oromoodha. Qophii kanaan wal qabsiisee dokumantarii kiyya kan qopheessetti dhihaadha. Qophiin kallattiidhaan isinii dhiyaates jira. Anaa dhufu share subscribe gochuun nu cinaa dhaabbadhaa isinii jira. Kuni qophii qarree fi qareeyyii yeroo hunda wiixata galgala isinii dhiyaatudha. Horaa bulaa deebanaa isin jira. Qophiin keenya kanatti aanee in dhiyaata foddaa televizyinaatiin daawwachaa nu faana bu'a. Kenya kuni qophii qarree fi qareeyyiiti. Qophiin qarree fi qareeyyii har'aa jechuudha. Akkuma Dr. Nuho Goobanaa jedhe dubartiin amaanaa rabbiiti jabaadhuu jabeessi jedhe moora qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti dubartiin shoora gurguddoo taphatan yookiin dubartoonni qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti osoo jireenya gaarii barbaadan hanga har'aa jechuudha. Bilisummaa sanis hin dhandhamin akkasumas kaayyoo isaanii osoo hin goolabin kanneen imimmaan dhiiga isaanii rasaasni isaan jechuudha nyaateetiin awwaalcha dhabanilleen hedduudha. Egaa waa'ee kana keessatti qareeyyii jechuun maal jechuudha? Egaa gaaffii keessan ta'uu danda'a. Qarreen akkuma beekamu intala Oromooti yookiin hundee mootii ilma namaa yoo taatu qareeyyii jechuun ammoo agartuu fi dursituu jechuudha. Egaa waa'ee kana keessatti qophiin an qabadhee dhufee tokko jira. Sagantaa keenya jalqabaati waan ta'eef yaada qabdanis akka nuu kennitan abdii qabna. Maarree qareeyyii yookiin qarree fi qareeyyii kana jechuun hariiroo lameen hayyootaa fi dubartoota jechuus egaa waa hundaan hiikni afaan Oromoo galumsa yaadaati waan taateef ilmaan Oromoo hundi sagantaa kana hordofaa jirtan
Egaa sagantaa keenya hanga xumuraatti akka nu faana ba'uutaan abdii qabna. Dubartoonni maali? Akkasumas uumaa keessatti gaheen isaanii maali? Siyaasa keessatti hoo maal hojjetan? Gahee dirree waraanaa keessatti amanamummaan cichi kaayyoo isaanii maal fakkaata? Kana keessaa hoo dubartoonni keenya waa hedduu caalaa jechuudha. Maaltu isaan cabsa? Yookiin ammoo maaltu kaayyoo isaaniirraa duubatti isaan sigigaachisuu danda'a? Inerjii dubartoota yaada akkamiiti? Yookiin aannisni sammuu dubartoota yaada akkamiiti? Hamilee fi qorsi siyaasaa keessatti dubartoota yookiin shamarran qarreewwan jabeessuu keessatti egaa iccitii baadhachuu isaaniitiin wal qabsiisee qarreen Oromoodhaa maal fakkaatti? Kana keessatti hamilee yookiin ammoo sirgiga kaayyoo dubbaa maaltu dubartoota keenya egaa abdii murachiisa? Kanaaf kan kana fakkaatanii qophiin keenya har'aa eegaleetii jira. Ani Soofumar Gadaati, marree dubartiin amaanaa Rabbiiti. Sona qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waldaan Maccaaftuu lama akkasumas ammoo qabsaa'ota afran qalloo fakkeenyummaan yeroo adda addaatti dhahamaatii ture. Akkuma beekamu jechuudha. Dubartoonni uumaa isaanii keessatti kennaa dhala namaa irraa adda ta'e tokko qaba jedha. Loojikiin kitaaba Albert Einsteiniitii fi waa'ee xiinsammuu irraa dubbisne daawwattoota keenya. Dubartoonni wantoota argan keessatti yookiin miidhuu keessatti jechuudha jecha takkaa fi gocha takka irratti ejjannoo eenyumaa ol akka qaban ragaan saayinsiidha jechuudha. Advokaas yookiin ammoo assestaansi godhe tokko ni jira. Waa'ee kana keessa sustainabilitiin yookiin ammoo ciminni dubartootaaf cichoominni kaayyoo isaanii maal fakkaata? Egaa imalli keenya gara mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti. Mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti fakkeenyaaf jechi tokko jira. Raggaatu rooba diinni dheessee duraa hin ba'u jedhama. Maaliif kana jedhame? Egaa murannoon akkasumas ammoo mul'anni gama biraatiin galmi yookiin ammoo kaayyootti amanuuf murteessummaan waan itti amanan keessatti yaadni dhibbii fi wareegamnis shamarran yookiin qarreewwan akka duubatti hin deebisnee fi qareeyyiin waan kana irraa maal jedhan waan jedhu irraa. Egaa qareeyyiin wanti isaan jedhan tokko ideolojii amantiin wal qabsiisuu keessatti akkasumas uumaa keessatti waaqni waa hundayyuu jechuudha humna mataa isaatiin akka uumetu dubbatama. Kunis akkuma fakkeenyaaf bofa jechuudha hamma sana qal'atu garuu egaa humni isaatiif miidhaan isaa heddummaatu osoo miila qabaatee hammam kan jedhu nama hin rakkisu. Kana jechuun shamarran yookiin ammoo qaaliiwwan Oromootii fi amala san wal qabsiisuu osoo hin ta'in fakkeenyummaa uumamaa akka fudhadhee jechoota rarragaa keessatti hiik dubbii akkanaaf hubattan barbaada. Jaallatamtoota ilmaan Oromoo dubartoonni egaa handhuuree yaadrimee dhalaa fi dachii namaa akka taatee fi akkasumas ammoo osoo dubartoonni hin jiraatinii waaqni ifa hin uumuu waan jedhu saayintistoonni jechuudha amantiiwwan loojikii adda addaa qaban akka jiranii fi dhalli namaa argamuu duratti egaa Aadam yookiin Nabi Aadam akka beekamu jechuudha kophaa isaa akka hin taaneef jecha Hawwa yookiin haadha ilma namaa cinaacha isaa kan bitaa irraa uumeet hin muka'in jedheen akkuma jedhane namoonni gargaraan waan adda addaa jedhu keessatti hortee ilma namaa utubaa kabajaa miltoo kaayyoo akkasumas ammoo cicha mul'ataaf galma milkaa'inaa akka ta'e meeqa keenyatu qarreewwan yookiin dubartoota beeka. Kana keessatti waa'ee 1988 akka warra faranjiitti waan tokkotu jedhame. Egaa akkuma beekamu daa'ima dubartii akkasumas ammoo jaarsa hin mufachiisin jedhama. Maaliif jennaan waa'ee kana keessatti kitaabni yeroo baay'een saayikooloojiin hordofu James Bruce akkasumas ammoo jechuudha Muhammad Bukaari Maamunga South Africa kan dhalataa jechuudha biyya Zanzibarii gosaan Oromoo jechuu dandeenya gosa Huutii gosa Tuusii ta'e keessa yoo ta'u kabajamtoota hordoftoota keenya waa'ee kana keessatti lameenuu waan tokko dubbatan. Maariyaama Keebaa jedhamti South Africa keessatti waa'ee walabummaa koloneeffattoota Afrikaa yeroo isin weellistu kan waa'ee koloneeffattoota Afrikaa keessatti Afrikaa kibbaa jechuudha
Mariyaa Maakebaa wallistuu turte. Mariyaa Maakebaa egaa namni hundinuu akkuma Oromoon har'a irra jiru kana hin callise, duguggaan hin hammaate, jeenosaayidiin hin jabaate, isiin ammoo wallee tokkoon gadi buute hiree takka yoon argadhe nan dubbadha jetteetiin bombaarlii kan biyyoota Afrikaa lama sirbaa walitti araarsetti aanteetiin Mariyaa Maakebaa fincila waa'ee Taanzaaniyoonni maajik yookiin ammoo qawwee bishaan godhu hin sodaatinaa jedhu irratti yaadrimee san dhiyeessiteen Mariyaa Maakebaa weellistuu addunyaa hedduu taate. Egaa waggoota muraasaan dura kan boqotte jechuudha. Mariyaa Maakebaa sabni gurraachi sanyii yartuudhaan maaliif gabrooma? Akkasumas ammoo nuti egaa handhuura isin taane malee mataa isin hin taane, isin warri dhiira yookiin ammoo dargaggoonni maaliif alagaaf gajjettu? Nutu mar'umaa waa dhalee fi akkasumas ammoo qalbiin kenna uumaa keessatti guutuu akka keessanii hin ta'in hin sodaanne waan jedhuufi akkasumas we fighting with moral together yookiin ammoo gamtaan kaanee hamiloofnee haa qolannu sirba jedhu tokko battala isin baasuufi egaa waggaa 3 osoo hin gahini Nelson Mandela faan kan waggaa 27 lafa jalatti hidhaman jechuudha bilisummaa ba'uu danda'aniitiin jiranii na faana bu'a. Jechuudha maal jetteetiin weelliftee akkuma beekamu halloo daawwee haadha qabsoo Oromoodha. Egaa sababni itti naan ooddu maaluma jette wallee kana dhageeffanneetiin sagantaa keenya keessatti gadi buuneetiin dubbanna abara kabajamtoota keenya dubartoonni amala waa kalaquu tooftaa akkasumas ammoo yaada jedhan itti amanuu fi si tarkaanfachiisuu keessatti fakkeenyaaf wantoota nuti qeerroowwan dubbanni keessaa isaan wantoota takkitti qaban hojiirratti hiikuu beekan waa dhibba karoorfachuus hin beekani. Egaa kana keessaa yaadni isaanii tokko maal jedhee jechuudha the women mind is flexibility jedheetiin dubbate. Egaa flexibility jechuun yookiin ammoo uumaa irratti waan uumaa dabalanii yookiin ammoo feek hin taane jechuudha. Sammuu qaroo takkitti hunda caaltu akka jechuu jecha aannisawaatiin hayyoonni kun ibsaniiti jiran. Kana keessatti utuba jireenyaa karoora akkasumas mul'ataatii fi eenyummaa jabeessuu keessatti dubartiin 75% qaba jedhe Buhari Mahabumbaan jechuudha kan Okole Okumba jedhamuudhaan saayintistiin beekamuu fi James Bruce ammoo maal jedhe kabajni dhala namaatiif kabajni dachii kan dubartootaatiin hingitu jedhe. Maal jechuudha kabajni dhala namaa akkasumas kabajni dubartiitiif kabajni dachee waliin gitu kan dubartiidha ifa waaqaati jechuun suni. Egaanuu dubbiin kanatti nu galte. Ilmaan Oromoo nu hordofaa jirtan sagantaa qaree fi qareeyyii keessatti dubartoonni tokko waa walaleessuu, lammata tasgabbeessuu, sadaffaa obsa akkasumas afraffaa ammoo jechuudha waa hunda caalatti wareegamaaf of kennuu qophaa'uu dandeettii irratti hundumaa caalu. Kana keessaa amanummaa irratti dirree lola waraana bilisummaa Oromoo haa ta'uuti dirree lola idila addunyaatti yoo fudhanne waboo keessattis dubartoonni amanamoodha. Kana malees mala baasuudhaan beekaman. Mala baasuudhaan beekama jechuun maal jechuudha? Egaa dubartoonni maal beekani? The mind optional absolutely with the target and system by identical jechuudha sustainability dha jedhaman. Maaliif kana jedhaman? Waan tokko fakkeenyaaf yoo mallisi dhibe mala hundaa caala wanti suni maal akka ta'uu danda'u. Kana keessatti fakkeenyaaf keessoo keetiif xiinsammuu keessatti mul'ata waan takkitti yaadu waan yaadan keessatti marii keessatti dursanii dubbachuuf murteessuu hin jaallatan jedha saayintistiin kun. Kanaan wal qabsiisee akkuma beekamu fakkeenyaaf malli karaa mana tokko sitti cufame yookiin manni tokko yoo sitti cufame mana san keessaa ba'uudhaaf diinni yoo kan si marsu taate falli ati ittiin jiraattu
jechuun fakkeenyaaf Jeneraal Umar Suleeman fudhachuu ni dandeenya. Bara inni jechuudha ka'i malee Mallasaa ka'i malee Oromiyaan biyyitee Maqalee gali malee gaafa inni jedhame Abbakara Dawaadiina biyya dhaloota isaa godina Baalee aanaa Sinaanaa Diinshoo gaafa inni dhaqe egaa akkuma beekamu adamsuun TPLF jechuudha kan hanga warraarraa gahullee baatu miidhaa bara sanii keessatti artistoota Oromoo eebbisaa addunyaatti aanee Usmaayyo Muusaatiif Umar Suleeman dachiirraa balleessu jireenya ayyaana Oromticha Wallaggaa balleessuudhaaf kaayyoo isaanii ture. Yeroo kanatti egaa OPDO'n waa basaasuuf waa kijibuu beekamtu Umar Suleeman karaa roobee dhaqaniitiin kun shaayya jedheen kun ammoo kana jennaan booddeerra argatan. Egaa Umar Suleeman akka tasaa ta'ee odeeffannoo san dhagahe gaarri paarkii Diinshoo hundi nama tokkocha qabuudhaaf jecha konkolaataan 16 bu'e. Kuni ragaa uummanni Oromoo naannichas beeku. Egaa waa'ee san keessatti jechuudha sanaan booda mala uumee jedhanii waan kana jedheef qaba. Akkasumas isinii deebi'a waan hedduu qabadheetiin dhiyaadhee jira yoo na hifachuu baattan hanga xumuraatti jechuudha. Umar Suleeman maal godhe waan jedhuuf mee ammas wallee takka dhageeffannee akka walitti deebinu abdii qaba. Egaa hanga xumuraatti. Sabni keenya dhugaa dubartootaa akkan awwaalle akkasumas dhugaa haadha keenya awwaaluudha waan taateef dhugaa obboleettii keenya awwaaluudha waan taateef dhugaa miiltoo fi uumaaf uumee isaa awwaaluudha waan taateef itti deebi'eetiin jira. Kana keessatti obboleessa Umar Suleeman magaalaa Goobba jedhamu yookiin Sinaanaa Sadimoo meeqa jedhamu hin beeku waan OPDO maqaa itti moggaaste. Egaa ani Gooba jechuutti beeka jechuudha. Magaalaa duraan guddoo godina Baalee turte jechuudha. Egaa qe'ee Oromoo kan gosa walasheetiin guutamte yookiin qe'ee sabboontota sikkoo mandoof ilmaan Oromoo hedduun keessatti mandheeffatan jechuu barbaadeeti. Kana keessatti Umar Suleeman obboleessa isaa erga ajjeesanii booda yoom kana dhaabatan sababni isaas Umar Suleeman se'aniit kana godhan dabballeen OPDO gaafa gooftaan isaaniitti dhufu egaa namuma kana fuudhanii akka jaldeessaa kennu waan ta'eef kana wal qabsiisee gama haasaa kiyyatti deebi'a. Saniin booda Umar Suleeman gara seenuu dhabnaan egaa Finfinneetti waa hundatti maallaqa hedduu itti baasanii yeroo sanatti qarshii 10 namni si ajjeesisa ture. Akka har'aa waraanni keenya bosona hin jiru garri ati deemtu hin jiru waraanni keenya abjuudha yeroo sana. Egaa akkuma beekamu jechuudha kanneen lola godhan kaan ammoo Galaasaa Dilboofaan akkasumas ammoo kaan Kamaal Galchuufaan kunniin qircatti addaan qoodatanii nadhii gammadaafaa dhabamsiisanii bara itti jiranidha akka seenaan dubbatutti. Umar Suleeman yaada tokkotu dhufeef. Yaada tokko dubartiin jechuudha adaadaa isaa taatu takka kan yeroodhaaf maqaa beekuu hin dandeenye ragaa qabatamaan isin hima mala addaa uumteef malli addaa uumteef edana waan goonu cidha ajaa'ibaa qopheessineetiin waan ajaa'ibaa qopheessineetiin si akka dubartiitti baafnaa jechuudhaan mala uumte. Daawwattoota kabajamtoota qophii qarree fi qareeyyii hordofaa jirtan kana wal qabsiisee egaa jaarsota maanguddoota waa hunda waamanii hamoomotallee waa hundayyuu waamanii halkanuma kana sangaa ciibsanii qalanii kun maal godhee kun buraatoo irbaa kun alatti aanan ititti waan adda addaa godhee akkanatti fida. Barri kuni bara Oromoon tokkummaa akka ajaa'ibatti qabu. Wanni kana kaaseefis waa malee miti yoo cal'ifne keessa keessaan ijarraan haasa'an waa hundaan qilleensa qofatti bara telefoonni moobaayilii akka barbaadetti hin jirre sana jechuudha. Egaa kuni hojjetame. Adaadaan Umar Suleeman kun kana eega godhanii booda Umar Suleeman areeda isaa waa hunda isaa qulqulleessanii maal godhaniitiin ajaa'ibatti egaa
ni beeytan maal jedhama akkuma beekamu gaammaa fardaa yookiin ammoo gishee isaa sana irraa kan farda gurraachaa laalanii akka ammaa kana wiigii yookiin firiizii jarri chaayinaa irraa bittee kuni shanee dheettee waraanuma isaanii keessaa yookiin ammoo nama biraa keessaa fiilmii shaarukaan faa daleetu kan osoo hin ta'in bara sana dubartiin gamnummaa addunyaan harkaa qabdu keessatti egaa I think bari kuni 1988 yookiin 90 keessa akka lakkoofsa biyya Itoophiyaa jedhaniin anin beekuuti biyya tanayyuu jechuudha akka lakkoofsa Oromiyaatti haa jennu egaa kanaan wal qabsiiseetiin sanbooda dhahanii fi halkanuma kana dhaqanii roobeellee waa bitanii maal godhaniit waan takkatu konkolaataa takkatu jira jedhan motoobisii moo maal jedhamtii fi waazii jedhamti egaa daawwattoota keenya waaziin kun jechuudha akka amma minibaasii jedhamu sana manabeella yookiin sibiila tokkoon kaatii jedhan kana godhanii gilgilii waan adda addaa ganduma roobee keessa yookiin naannawa shaayyaa keessa maal godhaniit manguddoo waamanii sheekota waamaniit uummanni harka dhawa saniin booda jarattiin matiriyaasaaf waan adda addaa qabattee jettu mana sakattaatee yoteettu Umar Suleeman kunoo hintala heerumtu fakkaatee taa'ee jira waaw kanaafiyyuu kabajamtoota hordoftoota keenya egaa malli dubartootaa kuni tokko isinitti mee amma immoo qabsooytuu Oromoo keessa Raggaatu Roobaa hoo mal akkamii baaftee madoo waraana bilisummaa Oromoo wayyaanee jala dandamtee nafaana bu'a. Egaa haati qabsoo Oromoodha namni dheessee duraa hin ba'u jedhani eenyu isin Raggaatu Roobaati yookiin jaal Raggaatu Roobaati. Raggaatu Roobaa qabsaa'onni hedduun egaa onoota gaadulloo yookiin ammoo onoota gobeellee keessatti waa hedduun beekamti waa hedduu keessaa mala gurguddoo lamaan beekamti tokko malli tokko adda bilisummaa Oromoo yookiin onagin mibbaaleen budun atfetanaal jedhee Mallas Zeenaawii gabaasa United Nations keessatti jechuudha yeroo inni kennu Raggaatuun egaa jaallan akka burruisoo boruufaan hedduun isaanii bira wareegamaniitiin ani hin galu jetteetiin bara itti hadhaa bishaan corroqa bishaan jaldeessaa fincaan jaldeessaa waraanni bilisummaa Oromoo itti dhugaa ture ilmaan Oromoo saniin booda faranjiin kuni visionii kan jedhamutu jira yookiin ammoo dhaabbata miti mootummaa yookiin non government organization kan jechuudha akka goofandii waan adda addaatiin gargaaru jechuu bara sanatti niwutiraalii jedhamuudhaan beekama dhaabbanni suni egaa naannawa galamsoo kana keessatti waan adda Raggaatu yeroo kana naannawa bookee xiqqoo jedhamu keessatti socho'aa turte jedhani yeroo kanatti gaa tokko akka addunyaan beektutti faranjii Ameerikaa qondaala Ameerikaa kan gargaarsa jiru kana naannoo daa'ima jedhamu moo eessa naannoo jedhamutti egaa karaatti qaxxaamurtee hidee balfa ummanni qushaashatti gatu magaalaa galamsoo jaala tokko wajjin guyyaa meeqa jedhan guyyaa sadi moo akkana bulte jedhani egaa kanaan wal qabsiisee waan ajaa'ibaati kanaan wal qabsiisee saniin booda faranjicha fuudhaniiti ugguran Ameerikaan ol deemi gaddeemi maaltu argame gaa dubbittiin nama kenna barbaadaadha nama kana nuu arge jedhaniiti maallaqni hedduunis ramadame haa ta'uti egaa Raggaatuun ammoo barri kuni bara itti qabsoo Oromoo dandamachiisuu qabdu waan taateef kanaaf jecha bira dabarteetiin waraanni kun jiraachuudhaaf maal gochuu qaba waan jedhu irratti egaa waa hedduu hojjatte waa hedduu hojjechuu qofa osoo hin ta'in jechuudha waa hedduu qofa osoo hin ta'in wanni isin hojjatte seenaa keessatti waan dagatamuu miti faranjicha kana barbaadan hin dhaban sanii booda intervii goote mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo kan gobeellee jirullee daawwachiifte waa hunda gooteeti egaa bara san keessatti seenaa ajaa'ibaa hojjechuu bira dabarteetiin wanni jaal Raggaatu Roobaa hojjette waa hedduudha kana keessa dubbachuudhaaf kan nama rakkisan jechuudha bu'aa bahiiwwan hedduu dhandhamteetiin keessattuu jechuudha bu'aa bahiiwwan dhandhamuu qofa osoo hin ta'in rakkoowwan kanneen hundaaf intervii goote gaafa galte maal haasa'uu akka qabu maal dubbachuu akka qabu egaa kana hunda godhanii barbaadanii dhabanii gaafa kaanii eegarraa fixee booda namichi dhaqeetiin intervii waan hunda xumuree booda qabiinsa mirga namaatiin eegodhanii booda Ameerikaa dhaqeetiin Ameerikaan helikooftariin fudhatte maanguddootti kunuunsitee karaa bookee xiqqoo taatee bookee guddoo taateen beeku kenniteetiin
eenyu si qabe jennaan gaazexaan addunyaa hundi waraana bilisummaa Oromoo yookiin ammoo Oromoo Liberation Front kan jedhamu amma Oromoo Liberation Army jenna miti. Egaa dubbittiin akkas taate tokko sanii jechuu barbaada hinjira kan inni hinjiru abaawoo dhabamsiifne jedhe. Egaa Mallas Zeenaawii harkaa akkasitti Raggaatuu Roobaadha dubbii san fashaleessite. Raggaatuun ariitee yookiin ammoo diinni jalaa hin bahu jechuun waa malee miti. Egaa kabajamtoota hordoftoota ilmaan Oromoodha. Ammas Raggaatuun kana qofa miti. Lolli cimaan laga Waabee irratti naannoo Daaroo Abboonaa Gaadulloo iddoo jedhamu irratti lolli cimaan ta'e jedhame. Jaallan hedduun qabsaa'onni hoggansa waraana bilisummaa Oromoo jalaa rukutaman. Yeroo jalaa rukutaman wayyaaneen ammoo odeeffannaa kana dhageette galma kana marsuuf madoo kanallee kana fellee lubbuun balleessu yeroo deemtu Raggaatuu Roobaa malatu dhufeefi jedhani. Daawwattoota keenya meegaa waan kana ragaa qabatamaa malee irraa hinaasofnu waan taateef ilmaan Oromoo waa hunda caalayyuu jechuu barbaada. Waa hunda caalayyuu seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti dhugaan jirtu maali? Dhugaan jirtu seenaa keessatti waa hedduudha. Waan kana keessa namoonni yeroo baay'ee waa'ee kana haasofnu dhugaa itti hin fakkaatu. Dhugaa itti kan fakkaachuu qaba osoo ta'in seenaa keessatti waa hedduutu jira. Egaa mee wallee tokko dhageeffanneeti walitti deebina. Seenaan kun seenaa ajaa'ibatti hedduu nama boonsu. Raggaatu Rooba seenaa adda hojjette. Seenaan adda isiin hojjette kuni maali? Egaa madoowwan kuni Tigreen yookiin wayyaaneen bara sanatti hogganoonni hedduun rukutamanii waan jiraniif malli Raggaatu Roobaatii dhufe maali? Egaa Mawlida jedhama akka amantii Islaamatti yookiin ammoo bara dhaloota maal jedhanii kabajanii egaa keessa hin deemu jechuu barbaada. Waa'ee sana wal qabsiisee kabaja ayyaana Mawlidaa goosisuudhaaf awwayyoo nabii akka rukutanii maal akka godhan wadaajini sangaan kormi jechuudha. Yeroo sana kennaa uummataan kenname akka qalameeti egasi namuu Mawlida ifirraa rukutuu fi galma kana keessa yookiin ammoo maal jedhama galma yeroodhaaf ijaaramanii beeytanii akka jechu daasii wahitti ijaarame san keessatti dubartoonnis bahanii ililfatanii awwayyaa nabii yaa rasuul akkas jedhaniiti waan adda addaatiin yeroo isaan jedhan jechuu barbaada. Egaa daangaa biraa yoo seene na of kolchaa isin jechuu barbaada. Fakkeenyummaa gamnummaa dubartootaati kan an fudhachaa jiru. Saniin booda jara yeroo dhufte hay min ta'ata balkum wala geetaalle min ta'e wa ziya akaabe adil yeenya soo yaa allaqe eeysaa fuudhan barbaadanii dhaban uummanni hay dabballeef oppiidiyoon yookiin ammoo roophiiwwan garaa nyaatanii gabbata yookiin warri obbo walaawwallee to warri qawwee tokko nyaataadhaan deemu jara masakee yeroo fidu wa nasi mindino kibra ba'al waa'ee ayyaanatu kabajamaa jira jechuun madoo san dandamte akkasitti jaratti illeen kallattii baddee waraana gara biraatiin ammoo haxxe hiisiftee warra akkasitti dhufe san mara dakkan goote. Waaw Raggaatu Roobaati. Daawwattoota keenya maarree sagantaan keenya egaa qophiin irraa kana fakkaata qophii keenya irraa waa hedduu irratti sagantaan kiyya raawwateetiin jira. Sagantaa keenya irratti yaada qabdan nuu kennitanii qophii keenya jechuu barbaada. Bilisummaadhaaf babal'isuudhaaf godhame keessatti walumaa galmaa yoo hojjetu taate yeroo duraatiif seenaa biyya kanaa keessatti qabsoo godhuudhaan namni du'a itti murame dubartii Oromooti. Aslii Oromoo jaalladha. Warra qabsoo uummataatiin qabsaa'anii dararaan hedduun irra ga'e kan isin beektan kan namni hedduun beeku keessaa warri akka Dr. Kuwee Kumsaatii fi Ilfinesh Qannoo rifeensa isaanii goggogaa irraa haatan hin dagatinaa. Kanaaf shoora dubartoonni daawwiti Oromootaa baaftu daandii sirrii
kaayoo keessa fuunee of duraatti ilaalla baa keessan baanee galmisaatiif deemna waada keessan fuunee dhiigaf lafeen eenna nulleen isan taanee baraan jiraachuu feena nulleen isan taanee baraan jiraachuu feena. Rajo demnos walvera yaadni koo simbira Too fagaannuus biyyarra turrollee walgara Gaayi lammii koo abdii kutiini sagaafataan ariifatee qabsooni Jiraachuu deemnus walvera yaadni koo simbira Too fagaannuus biyyarra turrollee walgara Gaayi lammii koo abdii kutiini sagaafataan ariifatee